sababa gahaa tokko alaa waan kamiyyuu hin tolchin. Wantoota hedduu wanna akka injifatan namoota gochiisu soo jiraate sababa guutuuf yookaan odeeffannoo guutii yookaan wantoota san qabataniira nurritti sirriitti amanuu dhabiisaaf. Kanaafuu jireenya kee keessatti haasawallee ta'ee moo jireenyallee wantoota gootu kamirrattuyyuu injifatu gaafa barbaadde sababa mataa keetii ka'afi danda'e. Maafi barumsa kana akka barat, maafi nama kana walii hariiroo akkatti fufaa jirtu, maafi jireenya akkasii akka filat, maafi akkasii akka uffatu hunda isaa waan gootu kamiifuyyuutti sababa mataa keetii gahaa qabaadhu. Yooya akkam jirtani nageenyi waaqayyoo bakka jirtanitti hunda keessanii haa baay'atu. Ani obboleettiin teessanii Hinsene Birbirsa addas viidiyoo haaraa akkuma kana immoo mata duree haaraati isin bira dhufeera. Barumsa kana kan isin dhiyeessaaru ani obboleettii teessanii Hinsene Birbirsa innaa ta'u ogeessaan kaameraa Naa'ol Goobanaa nu faana jira. Namoonni chaayinaalii kana haaraa ta'anii like subscribe akkuma kana immoo namoota biraatti akka inni gahu sheeriin akka isin cinaa dhaabbattu isin gaafanna. Haga qophii xumura keenyaatti turtii gaarii. Ayyeen daawwattoota keenya mata dureen nuti guyyaa addaa waliin laallu sababa gahaa tokko alaa waan kamiyyuu hin tolchin mata duree jedhu. Sababa gahaa tokko yoo hin qabaatin waan kamiyyuu hin tolchin kan jedhu. Jireenya keenya keessatti karaa adda addaatiin waa hedduu akka tolchinuuf carraan nu banama. Waa hedduu akka hin tolchiniif illee akkuma kana immoo yeroo tokko yeroo itti deemnutti jira. Waan kamiyyuu yeroo jireenya keessatti tolchisaaf yaalii gootu wanti jalqabatti qabatu qaddoo jiraate sababa gahaadha. Eenyullee akka kana godhuu qabna waan jedheef hin godhini, eenyullee akka kana godhuu hin qabne waan jedheefillee godhuu hin dhabaatin. Ati sababa mataa keetii sababa ofi danda'e waan tokkoof yoo qabaattee hin godhini yeroo kamiyyuu injifatamiisaaf barri dureerta. Namoonni hedduu injifatiisaan ka beekamanu jireenya irratti haasawaa irratti namoota nama injifatiisaan beekamanu argitanii jiraattanii namoota sababa gahaa kan mataa ofii qaban qofaadha. Waan gootu kamiifuyyuu sababa ifi danda'e yoo qabaatte jecha kamiitifu deebii ifi danda'e qabaatta. Waan gootu kamiifu sababa ifi danda'e yoo hin qabaatin yeroo kamiyyuu injifatamiisaa itti dhiyaata. Kanaaf namoonni hedduun haasawaa bira na dhufan injifatamanii hojii ta'e qabaatanii namni biraa dhufee hojii biraatiin na itti himamuun garagalan injifatamanii yaada nama ta'e na qabatanii yaadi biraa narra dhufu injifatamanii. Maafi sababa ifi danda'e sababa gahaa ka ifi waa hin qabaatiniif waan tokko gaafa godhiisaaf deemtu jalqaba maafi waan kana godha. Waan kana godhiisaan duba maa irratti godhuu qaba waan jedhu yoo mataa keetii qabaatte namoonni dhufanii gaafa isaan si gaafatan wanti isin carraa injifatamiisaatiif carraa injifatamiisaa akka jiru si biraadha. Akkamiin yeroo hedduu jireenya kee keessatti waan tokko godhiisa keetiin dura sababa mataa kee danda'e yoo qabaatte namoota kamiyyuu injifatuu dandeetta. Namni yeroo kamiyyuu injifatamiisaan beekamu namoota akkamiitiin naayette waan godhanu sababa ala namoota godhanu. Sababa yoo isin jedhu sababa ifi danda'e maaf waan kana gooti wanda waan kana godheefi kana ishii kana maafi gootere kana wannan godheefi ammoon kan sarratti maan godhisa waa yaadateef kanarratti aanee ammoo waan kana godhu waan barbaadeefi kana godhe. Yeroo kamiyyuu akka injifattoonni si gochisiisu tokkoof tokko sababa mataa kee danda'e guutuu yoo qabaatteedha. Gocha godhiisaa deemaa jirtu kanaaf gaaffii namoota ka barii si gaafatan gaaffii barii dhaloonni akka isaan si gaafatan ati nu jireenya keessa gaafa gaaffii gaafattu deebii ifi danda'e qabaachuu qabda. Yoo deebii ifi danda'e hin qabaatin namoonni kamiyyuu dhufeetti jechoota fiitiin sirra shaaruu danda'a. Waan ta'e qabattee dhuttee achiin duba waan biraa qabatanii si dhufanii waati jalqaba qabatte kaan sirra shaaran. Maaniif sababa ifi danda'e gahaa yoo hin qabaatin sababa ifi danda'e gahaa gocha kamiif yoo qabatte maaf akkas kaatte wannan kana akkas kaadheefi kana yoo kana isaan si deebisanu sababa biraa deebicha yoo isaan injifatu dandeetta. Maaf akkana haasota wanda akkasi haasoo fi sababa isaa kana wanni isaa kan maaf akkana dubbata wannan dubbadhu sababa isaa kan maaf barumsa kana galte wannan barumsa kana galee fi barumsa kana galee irratti achi seene achiin duba kana gayeesaa fi kanaaf seene. Maafi baratannaadha nama tokko barumsa maafi barata fiildi kana maafi galtannaadha sababa gahaa hin qaban maaf hojii kana keessa seente sababa gahaa hin qaban maaf nama kana jaalatte sababa gahaa hin qaban homa waan ebelu jaalatee fi waan ebelu seenee fedha ebelu waan naachuraala seenee fi inni lagula seen maan ta'ee faasentannaadhane sababa gahaa hin qaban maaf ebelu jibbitennaadhane sababa gahaa hin qaban yeroo kamiyyuu wantoota gootuuf kamuufu sababa gahaa yoo hin qabaatini namoonni dhufanii yaada keessirra kuffisiisan. Oduma yaadi keetiyyuu sirriitti jiraate odoo wanti gootu kun yoo karaa tokko sirriitti jiraate tuti namni biraa ka sirriin teene yoo sababa gahaa hin qabaatin dhufa sirra diiga maaf yaadaan jijjiirama jechi jechaan jijjiirama.
yeroo hedduu wanta godhanu kamiifuu namoonni sababa gahaa qabanu yeroo kamiyyuu nama injifatu isaan beekaman. Nama sani dubbattee injifatuu hin dandeettu. Namooti isaan jedhanu waan isaan qabatanitti waan sirrii ta'e qofa odoo hin ta'in waan godhan waa isaan godhiisa waan godhan saniin dura sababa gahaa waan mataa fi keessa qaban. Yeroo wayii obboleettiin teenya akkasinaan jette. Waa wayii barbaaddeeti kallattiitti gara abbaa keenya deennee gaafannaa waliin naan jette. Deennee hin gaafannaa garuu inni waan kana deennee gaafannu maaf waan kana barbaaddee jalqaba kana siin jedha. Yaadi san deebiche ammooni maa itti godhuufi siin jedhadhe. Yoo xiqqaate gara sadiin tokko wal faana gaaffii gaafatanu jira. Gaaffii gaafatan kana sadii yoo deebisuu dandeenye qofa isa bira deebuu dandeenya. Kanaafuu achi deenneeti wanticha waan barbaanne qofa odoo hin ta'in maaf akka barbaanne illee sirriitti amma tana waliin baratu qabna. Ati yeroo hedduu gaaffii tokko qabattee dhuftu injifattee waan san fudhattee deenta. Akkamiin injifattee deenta naan jetti ijoollee waliin jiraannu hamana kenna. Ani akkuma dhufee waan fedhe qofa odoo hin ta'in gaaffii kanaan duuba irratti aanu sadiinuu jalqaba sammuu keessa kaa'adhee dhufe gaaffii sammuu lufu deebii lafa kaa'adhee dhufe. Inseenee maaf waan kana fedhe waan kana fedheef kana wanni bu'aa waan kana miidhaa isaa ammoo kana angaruu miidhaa isaarra bu'aa isaa kana dhee waa itti himadhee sababa barbaadee funda isaa waa himadhee waan godhuu jiru funda waa himadhu yaada keetti gabaabuma sirra fashaleessuu hin danda'amu. Yaadi keetti gaafa uummata akka fashaleessan kan godhanu sababa gahaa yoo waan sarratti hin qabaatini. Kanaafuu jireenya kee keessatti amma tana gocha godhuu jirtu kamiifiyyuu sababa gahaa qabda. Namni naasi deebisuuf deebii gahaa qabda. Yoo deebii gahaa qabaattu taate waan lamatti sirratti ta'a. Tokkoffaani waan seenan kam keessattiyyuu injifatanii galani malee injifatamanii hin galanu. Maafi waan godhan saniif sababa gahaa qaban. Lammaffaan ammooni guutuma guutuutti konfidensii yookaan itti amaniisa qaban. Waan godhan saniif namni sababa gahaa hin qabne ammooni faallaa waan kanaa ta'an. Tokko dirree kam keessattiyyuu injifatamanii galan. Maafi sababa gahaa waa hin qabataniif yaadi namoota biraa takkattummaa isaan bita. Nama tokko argitanii yoo jiraatani maan jedhan akkasii hin tolchin jedhameerani akkasii jedhanii barsiisan dhageenyeeradhan. Sarra jedhee eentu jedhe hin qabanu. Wanna kan hin dhooga jedhani kitaaba qulqulluu irratti addee kami waan kana hin dhooga jedhani quraana irratti addee kami wanta kamiyyuu waan kun wanni kun akkasii jette sababaa fi bakka inni dhufe gahaa informationii guutuu yoo hin qabaatini nama kamirrattiyyuu haasayisallee yaalii hin godhin guutuu yoo qabaatte qofaadha. Wantoota hedduu wanna kan injifatan namoota gochiisu soo jiraate sababa guutuuf yookaan odeeffannoo guutii yookaan wantoota san qabataniira nurratti sirriitti amanuu dhabiisaaf. Kanaafuu jireenya kee keessatti haasawallee ta'ee moo jireenyalleetti wantoota gootu kamirrattuyyuu injifatu gaafa barbaadde sababa mataa keetii kaafi danda'e. Maafi barumsa kana akka barattu, maafi nama kana walii hariiroo akkatti fufaa jirtu, maafi jireenya akkasii akka filattu, maafi akkasii akka uffattu hunda isaa waan gootu kamiifuyyuutti sababa mataa keetii gahaa qabaadhu. Wanta ati godhaa jirtu kun cufa guyyaa wayii akka isaan si gaafatanu hin jedhin. Gaafa isaan si gaafatanu gaaffii kana hundaafuu akka si gaafatan beekiti deebiif qopheessi. Yoo achi deemtu sababa qabaadhu. Yoo deebitu sababa qabaadhu. Yoo waan tokko dhiichu sababa qabaadhu. Yoo waan tokko jalqaddu sababa qabaadhu. Waan gootu kamiifuyyuu sababa mataa keetii qabaadhu. Yoo sababa mataa keetii qabaattu qofa wantoota kamiyyuu injifattaa. Yoo sanii gadi hin ta'e ammooni yeroo kamiyyuu injifatamta yeroo kamiyyuu sodaan deddeebita. Yoomina gaafataneeti waan kana deebii dhabatta. Yoo waan sarratti itti amanummaa hin qabaatini sababa fi dandee sababa gahaa hin qabaatini waan sanii hin tolchini. Yoo garuu sababa guutuu qabaatte waan sa'uma kanaan jalqabeeti tolcha. Waa adda baranne kana keessa waan tokko akka fudhatannettanu abdii qaba. Ammas sira deebi'ee wanna isin hin jedhu namoota hin qabbanii fi share gootan isin gaafadha. Yeroo hedduu namoota wanni isaa injifatamanii fi sababa guutuu dhabiisaan akka ta'ee fi yeroo hedduu namoota injifata ammoon wanti sun sirrii ta'uu dhibaatee sadan ta'ini itti qophaanee sababa guutuu waan dhufaniif. Kanaafuu mata dureen guyyaa dharraan laalletta waan godhuu jirtu kamiifuu sababa isaa mataa keetiin beeki. Sababa alaalle waan tokko hin tolchini. Sababa alaalle ammoo waan tokko Hidni isini mata duree jedhu waa hedduu laalleerra isinillee adda jireenya keessan keessa seenaati waan godhaa jirtan hunda haa tokko akka laaltan isi affeera waan kana maafi godhuu jira waan kana maafi dhiise waan kana gaafa nagaasatan akkan ta'e waan jedhuu fi gara jireenya keessanii laalaati wanta hunda fi sababa gahaa qabaadha waan hordoftaniif guddisee isin galateeffadha viidiyoo biraatti haga walitti deebinu turtii gaarii.